Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media ra Haala Yeroo Prime jalqabeera hara dhimma dinagdee irratti xiyyeeffanna. Akkuma beekamu yeroo darbee dhimma dinagdee biyyattii irratti ilaalchise gabaasni garagaraa baheera. Kanarratti sigaa keessummaa affeerree jira. Keessummaan keenya obbo Marid Adamoo jedhamu ogeessa dinagdeeti. Baganagaan dhuftan. Baganagaan dhuftan. Tole. Egaa guddinni dinagdee biyya tokko yeroo madaalamu safartuuwwan ijoon maal fa'aa kanarraati jalqabnu? Dinagdeen biyya tokko guddate yoo jedhamu waan garaagaraatiin kan safaramu biyyoonni garaagaraa waan garaagaraa fayyadamu. Keessumaa beekamuun lamaadha. Isaanis afaan Ingiliffaatiin tokkoffaan GDP jedhuun. GDP jechuun Gross Domestic Product. Waan biyya kana keessatti hojjetamu yookaan immoo waan biyya tokko keessatti hojjetamu waan hundumaayyuu gatiisaa maallaqaan yookaan immoo birrii biyya saniitiin ibsuu. Kan biraa immoo GNP jedhuun Gross National Product jedhu. Gross National Product jechuun kun immoo lammiileen biyya tokko eessallee haa jiraatan biyya keessas biyya alaa waan isaan oomishan kana gatii maallaqa biyya saniitiin akka biyya keenyatti immoo birriidhaan meeqa oomishan haga kam kan jedhuun kanaa safarama jechaadha. Kun bara baraan dabalaa yoo dhufe bara irraa gara baraatti jijjiirama incremental increase kan jedhamu kan immoo dabalaa yoo dhufe haga isaa birriidhaan bileena lakkaawamaa. Bileenan yoo dabalaa dhufe biyyi tokko guddate jedhama. Kan biraatis warri fayyadaman hin jiru. Amma guddina biyya tokkoo inkiluusiv akka ta'uuf safartuuwwan hawaasaa fakkeenyaaf safartuu haga lammiin biyya tokkoo barate. Safartuu fayyaa biyya tokko keessatti namoota dhukkuba irraa fayyan yookaan immoo namoonni akka dhukkubni isaan hin qabneef yaala argatan. Kan biraa immoo safartuulee biyya tokko keessatti peace and security. Nageenyi biyya tokko keessa jiraachuu wantoonni kun hundumtuu walitti dhufanii biyyi tokko guddateedha. Biyyi tokko guddate jechuun waan tokko qofaan safarri osoo hin taane safartuu garaagaraa qabu. Keessaawwan immoo waan lammii tokko argatuun akka GNP per capita jechuun lammiin biyya tokko ji'a tokko keessatti on average jechuun average'idhaan meeqa argata yookaan birrii meeqa sagaa kan jedhamuunis measuring godhu waan gargara jira. Kan irra caaru garuu lameen kana biyyoonni kan fayyadaman GDP fi GNP kan jedhamu kana. Yeroo darbe egaa paarlaamaa irratti ministeerri muummee guddina waliigalaa biyyatti dhibbeentaa 6.1 guddina agarsiiseera jedhaniiru. Kun madaalli dinagdeetiin akkamitti ilaalama? Al darbe rapoortiin mootummaan Itoophiyaa ibse guddina dinagdee biyya kanaa 6.1% kan jedhan kun maal ibsaa? Biyyi kun akkuma beekamu akka addunyaatti rakkoo keessa ture. Dhibeen koovidiin kun erga addunyaa qabee guddin dinagdee biyyoota gargaraa gadi bu'e. Negatiivii kan ta'e jira. Tootaalii kanumti addunyaa waliigalaatu gadi bu'e. San keessatti immoo guddin dinagdee biyya keenya 6.1 jechuun guddina fooyyee qabu. Qabnaa jechuudha. Dinagdeen biyya kanaa haga eegame kan kufe osoo hin taane cufaayyuu bayyanate guddina pozitiivii ta'e. Guddina dabalataa. Agarsiisee jechuudha. Kanammoo gara gargariitti hiiknetu ilaaluu dandeenya. Kuni dinagdee jira jechuun seektoroota ikoonoomii keessatti seektoroonni ikoonoomii bakka sadii jajjabaatti hiramu. Seektarri qonnaa hin jira. Seektarri oomishaa hin jira yookaan immoo manufaakcharii kan jedhamu fi seektarri sarbisii yookaan immoo tajaajilaati jira. Seektaroota kan hundumarrattu iyyuu rippoortii dhiyaatan argatanii too ta'ee dabalaan dhufe. Keessaawuu seektarri qonnaa. Haga ta'e yoo gadi bu'ellee oomishtummaan bar darbe ture gaarii ture qonna keessa kan tures sarvis seektarii irras kan tures oomishtummaa keessas kan tures gaarii ture oomishni biyya tokko immoo gaarii ture jechuun kan irraa fayyadamu lammiilee biyya saniitti jechuun sochii dinagdee fooyya qabeessatu jira yoo guddin dinagdee kun lakkoofsi isaa sirriidha kan ta'e guddinni ture hawaasa kan hin fayyadaadha amma rippoortii gargariis hin argina. Guddina dinagdee kanarratti 1.9 kan jedhanis hin jiru dhaabbileen akka IMF kan World Bank kun haga sanii ol immoo mootummaan biyya kanaa deemeera kan jedhu yoo ta'e lammiileen biyya kanaa jireenya fooyyee irra jiranii jechuudha. Hammi guddina waliigalaa biyyatti yookiin GDP'n tiriliyoona 3.75 gahuun isaa beekameera. Kun guddina biyyattii keessatti hiikoo maalii qaba? Bara 2010 tiriliyoona 2.2 ture, bara 2011 tiriliyoona 2.7 ture, bara 2012 immoo gara tiriliyoona 3tti
sadi olitti ol guddateera. Kun guddina dinagdee biyyattii keessatii ka akkamii qabaata? Egaa jalqaba irratti akka jennee guddina dinagdee biyya kanaa parsantii 6.1 kana jechuun parsantii 6.1 dinagdeen biyya kanaa oomishni biyya kanaa hundumtuuyyuu guddateera jechuudha harka 100 keessaa. Kun immoo gara birriitti yoo jijjiirame birrii biyya kanaa tiriliyoona 3.37 gara dhufaa jechuudha. Kana jechuun waan olitti ibsine santu jira jechuudha. Sochiin dinagdee biyya kana keessa ture akka eegamu osoo hin taane daandii fooyya'aarra jiraachuusaa guddinni dinagdee 2.27 achii immoo 3.3 jechuun haala gaarii ta'e dabalaa dhufuusaa baraa gara baraatti fooyya'aa dhufuusaa kan agarsiisu jechuudha. Kun immoo deemee seektaroota hunda keessatti kan mul'atu seektara qonnaa keessatti, seektara fayyaa keessatti, seektara daldala irra jiran keessatti, seektara manufaakcharingii irra jiran keessatti guddinni dinagdee kun mul'achaa dhufe doolaaraan dabalaa dhufe jechuudha. 3.3 tiriliyoona jechuun kun. Overall national importiin biyyi tun waan oomishte, waan hawaasa isheetiif dhiyeessitu, lakkoofsa hawaasaa wajjiniin waan baalaansi ta'e yookaan immoo waan wal madaalu dabalaa akka dhufeedha kan riippoortiin kun kan agarsiisu. Tole, akkuma waliigalaattu gabaasa dhiyaateen dinagdeen addunyaa sababa weerara COVID-19 baay'ee miidhamaa ture. Haa ta'u malee guddinni dinagdee Itiyoophiyaan galmeessistee hamma eegamu baatus baay'ee kan jajjabeeffamu ta'uu ibsameera. Jiruuf jireenya uummataa keessattoo jijjiirama maalii agarsiisa yookiin immoo maal fidaa bu'aa akkamii mul'isuu danda'a? Weerara COVID-19 wal qabatee wanta addunyaa irratti uumama jedhame dinagdeen addunyaa kanaa akka gadi bu'udha. Guddinni dinagdee biyya keenyas garuu 9% haga 10% kan eegamaa ture isarraa gara 6% kan gadi bu'e. Ta'us garuu rakkoo nu qunname baay'ee dinagdeen keenya gadi hin kufne waan ta'eef hawaasni keenya COVID-19 kanaan yookaan immoo rakkina COVID-19 kun geechisuun haga zamara hin rukutamne jechuudha. Kun immoo jechuun maal jechuudha? Bara kana keessa akka bara biraa daldalli biyya alaa hin jiru. Biyya alaatirraa maallaqni ergamu dhaabbatee jira. Biyyoonni biyya alaa jiran biyyoota biraatiif erguurra amma ofii isaaniitti irratti fookas gochaa jiru. Kanaan wal dabalatee dinagdumti isaaniitti illee gadi kufee jira. Soo dinagdeen biyya keenyatti guddate jennu kuni waanuma sochiin dinagdee biyya kanaa agarsiise malee akka guddina dinagdee baroota biroo waan biraatiin kan deeggarameeti. Kana jechuun hawaasni biyya kanaa dhukkubni kun haa dhufu iyyuu malee dinagdee isaa jabeessuudhaaf, jireenya isaa fooyyessuudhaaf, qonna isaa ta'u cimsuudhaaf dabalaa dhufeera jechuudha. Kanatti dabalame baasiin mootummaan isaa ta'u qaamoleen bira fayyaa irratti baasaa turan dabalaa kan dhufe ta'uu agarsiisa. Waan tokko tokko kaa GDP'n kun baasillee inkiluud godha waan ta'eef wanni baasaa turre yookaan immoo maallaqni Itoophiyaan seektara garaagaraa irratti baasaa turte guddaa ta'uusi. Baasiin ba'ee jechuun immoo ittiin hojjetamu. Hagasuma immoo wanni oomishamu. Gara biraatiin osoo ta'e fooyyeensi dinagdee akka dhufuuf wanti godhamaa ture waa fooyyee qabuuf jireenya hawaasa irratti jijjiiramni dhufaa akka jiru kan agarsiisudha. Inni kan biraa bara kana keessatti akkuma beekamu jijjiirraan noottii birrii taasifameeti jira. Jijjiirraan noottii birrii kanaammoo maallaqa seeraan alaa baankiidhaan ala socho'aa jiru gara baankiitti akka galu ni deeggara jedhameera. Egaa kana keessatti kun immoo guddina dinagdee kana keessatti gahee maalii gumaachuu danda'a? Akkuma waliigalaattu dinagdeen biyya kanaa jijjiirama keessa akka jiru yeroo hunda hin dhageenya. Miidiyaalee mootummaatirraas ibsawwan yeroo garaagaraa kennamuttis hin dhageenya. Tiraanzishinii jira yookaan immoo dinagdee biyya kanaa ceesisuutu jira. Kana keessaa waan mootummaan fudhatu yookaan waan mootummaan godhu waan garaagaraa yeroodha gara yerootti argaa jira. Isa keessaa tokkoffaan nootii jijjiiruu yookaan immoo maallaqa jijjiiruu kanaadha kan arginu. Maallaqni kan jijjiiramuuf sababa garaagaraatiin akkuma nuyis dhaggeeffanne maallaqni biyya keenya keessatti harka namaarra hin jirre kan dinagdee keessa jiran. Dinagdee keessa jiraachuu qofa osoo hin taane namni akka feetti maallaqa sanii waan barbaade
waan seera maleessa ta'e kan ittiin hojjetu maallaqa hedduutu ture. Lakkoofsaan gabaasa garaa garaa irraa akka dhageenyutti biliyoona 110 ol maallaqni harka hawaasaa keessa akka jiruu fi yookaan immoo harkoota nama dhuunfaa keessa akka jiruu fi maallaqni kun garuu gara baankitti osoo dhufe hawaasni irra caala akka itti fayyadaman wantoonni seera qaban akka ittiin hojjetaman waan ta'utu ture. So kuni maal fidaa? Tokkoffaa maallaqoonni dinagdee keessa ala jiran namni waan barbaade kan ittiin hojjetu seermaleessummaa kan ittiin hojjetu sun gara baankitti deebi'a. Maallaqni gara baankitti deebi'a jechuun seermaleessummaan karaa maallaqaatiin dhufu yookaan immoo illeegal manii tiraafikiin jedhuun afaan Ingiliffaatiin wanni sun hin hafaa jechuudha. Kan lammataa immoo namoonni hawaasni immoo maallaqa manatti qabatan jiru osoo hin beekin. Maallaqni namoonni qabatan sun baankitti dhufa. Maallaqni gaafa baankitti dhufe faayidaa hedduu qaba. Namoonni liqii barbaadan maallaqa san liqeeffatanii wantoota dinagdee keessatti hojjetaman kana mana barumsaa ijaaruu ta'uu danda'a, dhaabbilee fayyaa ijaaruu ta'uu danda'a, daldala ta'uu danda'a, qonna ta'uu danda'a. Maallaqni baankii dhaaba'eet waan fayya qabeessa ta'e, waan hawaasa fayyadu itti fayyadamna jechuudha. Gara biraatiin immoo maallaqni yoo jijjiiramu biyyoonni garaagaraa akkuma yeroodha gara yerootti jijjiiran teekinooloojii wajjin waan wal qabatudha. Yoo teekinooloojiin jijjiiramu fakkeenyaaf seekuriitiidhaan wal qabatee teekinooloojiin maallaqa irratti jiru baraabara baraatti jijjiiramaa jira. Teekinooloojiin ammayyaan dhufaa jira. Kan hawaasaaf salphaa ta'an kan fraudulent kan jedhamu kan immoo namni akka maallaqa forjidii akka hin qopheessine wantoota dhorkan teekinooloojii kana itti dabaluudhaafis nuyis akka dhageenyatti maallaqni yookaan immoo birriin Itoophiyaa amma dhufe kuni teekinooloojii ammayyaa kan amma ta'ee fi yookaan immoo forjidii oomishuudhaaf kan salphaan taanedha. Kan biraa immoo maallaqa kan adda baasuudhaaf teekinooloojiin gargaraa waan itti dabalameef namoonni disabilitii ta'an fakkeenyaaf namoonni qaama miidhamaa ta'an warreen sun iizilii maallaqa kana adda baafachuu danda'anii. Gara bilaatiin maallaqni gaafa baankitti dhufe sirkuleeshiniin manii kun gaafa yookaan immoo sochii maallaqaa kun baankii keessa gaafa ta'e dinagdeen akka tasgabbaa'udha. In the long term infleeshinii yookaan immoo qaala'insi jireenyaallee akka gadi bu'u godha jechaadha. Maaliif maallaqni baankiidhaan kan socho'u naashinaal baankiin okkoo yookaan immoo baankiin biyya bilisa Itoophiyaa haala salphaa ta'een poolisoota garaagaraa baasee poolisoota qaala'insa jireenyaa hir'isan kana baasee appilaayi gochuu danda'a waan ta'eef hawaasafis qaala'insa jireenyaa kana hir'isuuf illee faayidaa qaba jechuudha maallaqa jijjiiru kun. Egaa kana duras himamaa ture dargaggoonni carraa hojii akka argataniif sochiin garaagaraa taasifamus hanga kana quubsaa hin turre. Garuu maallaqni ala ture sun gara baankiitti yoo deebi'u dargaggoonni akkamiin itti fayyadamuu danda'u? Kana dura liqaa hojii tokko jalqabuudhaa fi liqaa argachuuf baay'ee ni rakkatu ture. Kana kunoo dargaggoota kanaaf carraa maalii uumaa? Akkamitti irraa fayyadamoo ta'uu danda'u? Dargaggoota fi jijjiirra maallaqaatiin wal qabatee jijjiirumti maallaqaa kun dargaggoonni keenya akka baankiidhaan wal baran taasisa. Kanaan wal qabatee poolisiiwwan yookaan immoo seeronni baankiin biyyoolessaattis haa ta'uu ministeerri maallaqaas haa ta'uu ministeerri dinagdee baasan dargaggoota kana fayyadamaa taasisuu danda'a. Namni gaafa baankitti dhufe akkamiin liqeeffatee akka hojjetu baankoleen immoo hin barsiisu jechaadha. Waan qaama tokko qofaan hojjetamuuti. Baankoleen yoo dargaggeeyyii argan haala liqiin itti kennamu mijeessuu fi danda'uu qabu. Qaamoleen immoo liqii kennan hin jiru kana ala Saving Association kan jedhamu. Isaan sun illee dargaggoota gurmeessanii kennuu fi danda'uu qaba. Kanaan dura namni akka barbaadetti maallaqa akka fedha isaatti manipuleeti godhu waan hin malle ittiin hojjisiisu. Amma sana hin danda'u. Amma kan danda'u yoo baankoleetu dargaggeeyyiin gurmaanii akka hojjetan taasisuu danda'u. Qaamoleen liqii kennan taasisuu danda'u. Mootummaanis yeroo tokko tokko immoo dargaggoonni keenya baankii irraa liqeeffachuudhaaf waan qabsiisan barbaachisa. Dargaggeessi immoo san dhabuu danda'a. Waan kana waan furuuf mootummaan baasuuf qaba. Haala dargaggoonni ittiin walitti dhufanii daldala yookaan immoo hojii oomishaa. Yookaan immoo hojii tajaajila irratti gurmaanii ittiin hojjetan mijeeffamuudha qaba. Kana wal qabatee garuu dargaggeessi keenya maalidhaa? Maallaqa harka isaa irra dhufe seeran qabee seeran itti fayyadamu
interaction isani banki wajinin qaban yookan mu hariro banki wajinin qaban cinsu haala liqin mo liqi fudatani banki wajin hojjechu dandan bankole isani tadi wajib gafachu dandawu raqab haala sanu ta'e dargagoon kun malaka jijirame kan rafa yedamu dandawu kambramu asmat itidabalu raf kanandura malaka liqi fudate haala barbaadin malaka kafayedama tur namu tamu rasal amma hawaz nur banki barade banki baraga fademan easily banki wajin hariro umani hojjechu akamina kadanda hombaru sir az enya kana banki biyolesate ba elehinjira sir sudimo namoni qabenya qaban hala salbata in banki qabsisani akamina kabidri fachu denda sirunni sun baajir so dargagoske enya malgochu qaba sirun banki biyolesate ba motumma dan ba isan fayyada jira wanta sirro ta kan jira buwe hordofe jijira malaka kan rafayeda mudandawu qab ega qalensi jireña fi hoji abduman ammas biyetti kan afrakko sai joda kana hirisu malto jetamu qaba amma dinagdeche akasi omuf tarkan finger agara fudata mati jira garummo qalensi jireña fi hoji abdumana mille rakko sai joda kana ratto malto jetamu qaba jettu qalensi jireña fi hoji abduma hirisu rafi gurmais qamuli hawaza hunde gafata qamni to qofti wan furumiti motumma qofti wan furumiti biye kana kaysatin biye kama qalaisa jirenya dabala dufi so qalaisa jirenya kana hirde sudab to qofa bankin biye lesetu etiopia policy won yokan mo halatin qalaisa kun hirratu yero yero dana kuma biye kisature amas jalabue hordofu raqab lamma fademo sirna daldala biye kana kaysa jiru kana dura artificial inflation o kan mu qala insa jirenya nam tolche da kan ba ya ta ture qala insa jirenya nam tolche kun akka hirratu halatin o mission gaba ke sa sene hawa sabrago motumman sirri dan to ato gafa namon muras o mishale harkarati qabatani yero qala insa jirenya uman to ture wa qala insa jirenya nam tolche je da man kana karasira motumman to wacu dandawu qaba hawaasnis kanarrat gaisa bawtu qab wan ko basani hojjetamu mit kambra mo qalain sijirenya kan tinirratu poliso to kan mo sirnota qamule hawaas baaye dinagdisani gadbu sagantale softle garagara motumman qopeso fi dandawu qab haga dinagdeen guddatu qalain sijirenya inu mettefufa guddee dinagdee wajjinin gatin meshali dabalun seyro madina gideet kalaay sijirenya totalin dabam kanafu motuma malgochu dagab warren kalaay sijirenya kanan kallatti dan hubaman addabaase isaasan gargaru dandawu qaba omishtuma dabalu dandawu qaba kabiyatit ama barkana percentage ja tuqato koni kan guddenne barquf kanaawul guddechu dandawu qam wo kanaawul guddenne kalaay sijirenya dabala dufawan tayib hawaza kenya miida omishtuma dabalu qaba kambramo halaitin omini biye kana hojjitam poliso ta garagara ba ajiran kana fakkeenaf digital strategy ninjira dinagde biye kana digitalize gochu wokan mu amayesu wasunille qala isa jirenya hirisu rabu matasa dandee qaba malifi namni kara digital economy ti kafaye dam hota e easily likargechu danda easily dinagde ke segalu dadda easily wan hojjetu odo wan garagara timba yatin do kan mu hasilin garagara odo timba yatin homish sa homish chu danda kambra qalain sijirenya kaditin hirachu dandawu hawazni kenya yo gurmae homish like cooperative walat gurmae insan hojjetan wo gurmae insan taurachu namitaa unqabu namojjechu qaba kanammo kakamin dufa capital qaban yo walit fidani ojjetani baize dargeesa sa taa namikamiyu yo koba sa ojjechu dandee maltaa qaba walit dufe dinagde kana socho su dandee qaba gaaf kana qofa qalaay sijirinya kana racho dandee hojjedabdumman swan makana walqaba tola hojjedabdumman waan irato meti namibarate dabala dufa baayini lakofsa ummata biye kana az dabala dufe kana walqaba te hojjedabdumman dabala so hojjedabdumma dabalamukan hirisu daf hojin ummu dandawqa
hojiin kan uumamu karaa lama. Tokkoffa abbaatu barbaaddata. Abbaatu hojii uummata. Maal irratti cimaadha? Ani kan jedhu daldala irratti cimaadha moo qonna irratti cimaadha moo waa oomishuu irratti cimaadha? Abbaatutti cimee barbaaddata jechuudha. Kan lammataa ammoo hojii qacaramuudhaan. Qaamoleen biyya kana keessa jiran qaamolee qacartoota ta'an hamma guddachaa deeman namoota barbaadu hin qacaru. Tokkoffaa mootummaan hin qacaraa. Dhaabbileen daldalaa, dhaabbileen tajaajila kennan kunneen yoo jabaachaa deeman hojii dhabdummaan hir'ataa jechuudha. Hojii dhabdummaan hojii uumuudhaan, qindoominaan hojjechuudhaan, wal dhaggeeffataa deemuudhaan hir'ata malee waa qaamni tokkoftu waan furuu miti. Baay'ee gaariidha. Garuu hojii dhabdummaa kana hir'isuudhaaf akkuma sila kaastan jalqaba abbaatu barbaaddata. Itaansee immoo carraan hojii garaagaraa banamuu danda'a. Haa ta'u malee ammas dargaggoota keenya biratti keessattuu haala kamiin gara hojiitti seenuu danda'u? Akkamiin faayinaansii yookiin ka'umsa argachuu danda'u? Kanaanis immoo maallaqa qusannaa waliin walqabatee hojiin hanga ammaatti hojjetamee hammam bu'a qabeessadha? Gara fuulduraatti soo kanarratti maaltu hojjetamuu qaba? Amma sagantaa yookiin karoora adda addaa baasanii deeggarsa taasisuudhaan, hordoffii taasisuudhaan kunniin fiixaan bahuu akka qaban yeroo baay'ee ni himama. Garuu hammam jijjiirama fideeraa gara fuulduraatti kanarratti maaltu hojjetamuu qaba? Dhuga dubbachuudhaaf hojii dhabdummaa hir'isuudhaaf akka nama hayyuu dinagdee tokkootti maaltu godhamuu qaba hundaan jettee, tokkoffaa hojiin uumamee namni hojjechuudha. Lammaffaa immoo namumtu hojii uumee hojjechuudha. Kana achi qaamoleen fakkeenyaaf akka mootummaa, qaamoleen liqii kennan maal hojjechuu qabu waan jedhamu isaan waan kana dura nutti himaniidha. Gama faayinaansii mijeessuutiin akkuma jedhame hojii dhabdummaa kan hir'atu haasa'uudhaan miti. Yookaan immoo rippoortii dhiyeessuudhaan miti. Rippoortii hojiin hojjetamne akka hojjetametti dhiyeessuudhaan miti. Soo hawaasa kanaan bakka hojiin hin uumamnetti gadi bu'anii hojii jireenya hawaasaa jijjiiru. Hojii gabaasaaf osoo hin taane hojii dargaggoota keenya dhugumaan hojii xiqqaarraa gara hojii guddaatti, daldala xiqqaarraa gara daldala guddaatti jijjiiru hojjechiisudha. Kun immoo akkamiin ta'a? Jalqaba namoota sanii gurmeessita. Namoota erga gurmeessitee leenjii kennitaa callisanii maallaqa ittiin kennan. Leenjiin erga kennamee booda haala mijeeffamee hojiin hin jalqaba. Erga hojiin jalqabame garuu hordoffiin jiraachuu danda'u qaba. Hordoffiin sun erga jiraate booda immoo namni suni isteeppii tokkorraa yookaan sadarkaa tokkorraa gara sadarkaa biraatti giraajuweet gochuusaa qaamni gurmeessi sun gaaraantii kennuu qaba. Haala saniin yoo ta'e malee namni tokko fakkeenyaaf liqii fudhatee faayinaansii waan ta'eef hin jijjiiramachuu hin danda'amu yookaan immoo hojii argate jechuu hin danda'u. Maaliif misyuus of faayinaansii argina biyya kana keessatti namoonni liqii fudhatan yookaan immoo maallaqa baankii irraa bidiriirfatanis haa ta'u qaamolee liqii kennan irraa fudhatan waan biraatti oolchanii yoo deeman agarra. Kun immoo maal irraa dhufa? Qaamoleen maallaqa san kennan sirnaan waan jara san hin qabneefidha. Kan biraa immoo qusannaadha wal qabsiistee waan ati kaate waa sirriidha. Qusannaan biyya kana keessatti aadaa hin baramneedha yookaan immoo hawaasni keenya qusannaa kanaan reef wal baraa jira. Gaafa baankileen qusannaa jedhaniin yookaan immoo dhaabbileen tokko qusannaa gaafa jedhaniin waan namni irraa hafee qusatu itti fakkaata. Qusannaan akkasii miti. Nam hundumtuu qusachuu danda'a hamma humna isaa qusataa jecha. Wanni qusame sun immoo walitti dhufee akkamii waa hojjechuu akka danda'u namni yeroodhaan of abdeet gochuu danda'u qaba. Namoota biizinesii hojjetan wajjin walitti dhufee baruu danda'a. Bara kana keessa immoo akkuma arginu baankilee bakka hedduu gahaa jiru waan ta'eef qusatanii waan qusatan san irratti baankiin dabalee fi akkamiin hojjechuu akka danda'an baankilee wajjin haasa'uu danda'u qaba. Qusannaa irratti ammaayyuu sirriin cimuu danda'u. Gara baankii maabirrii 10 hin taane, maabirrii 1 hin taane. Qusannaa nama qusate qofatu guddata yookaan immoo biyya qusate qofatu guddata. Akkuma addunyaattuu aadaan qusannaa keenyaa biyyoota kamirraa gadi kan bu'edha. Osoo qusannee namni waa hojjechuu danda'u yoo illee ittiin waa hojjechuu hin baane baankiirraa liqii fudhata. Liqii erga fudhatee warshaa wayii dhaaba nu biratti. Gaafsan maal taanani? Warshaa san keessa seenna yookaan immoo mana yaalaatti bana haa jennu
mana yaala san keessa obboleeyyiin keenya qacaramanii mindaa argatu jechuudha. Mindaa argatasan immoo hagatee hin qusatu. Namni biraan immoo safuudhee ittiin hojjeta. Qusachuu jechuun ofii qofa ittiin hojjechuu osoo hin taane obboleeyyiin ittiin hojjechuu danda'a hedduutu jira. Liqii isa fudhatanii ittiin hojjetanii hojii nu uuman jiraachuu waan maluuf hawaasni keenya kan barates haa ta'u kan hin baran hundumtuu haga qaban qusatanii boruuf immoo waan guddaa ittiin hojjechuu danda'uu qabu. Kanarratti egaa maaltu hojjetamuu qabaan tokkoffaa qaamilee faayinaansii kennan wanta isaan irraa eegamu haga dhumaatitti hojjechuudha. Lammaffaa immoo namoonni liqii fudhatan kunis waan sirrii ta'e irratti waan yeroo gabaabaa osoo hin taane liqii fudhattee har'uma riitarnii argachuu hin dandeessu yookaan immoo bu'aa argachuu hin dandeessu. Yeroo fudhata humna gaafata baasii gaafata. So osoo obsa kutanii biizinesii sana hojjechuu danda'uu qaban yookaan immoo obsa qabaachuu qaban biizinesii keessatti waan biizinesii seenan ta'an. Kan biraa immoo qaamoleen qacartoota yookaan immoo kana dura hojjetan namoota qacaraanii hojjetan isaanis namoota itti dabalanii haala qacaruu danda'aniin hojjechuu danda'uu qabu. Biizinesii isaanii haguma dabalaa deemu nama isaan barbaachisa. Namoota muraasan akka biyya kana keessatti kaalcheriin jiru namoota muraasan hojii baay'ee hojjechuu kaalcherii jedhutu jira. Sun hojiillee hin miidha. Biizinesii isaaniillee hin miidha waan ta'eef biizinesii isaaniitiif nama gahu qacaranii waan isa barbaachisu hunda guutanii fi yoo kan hojjetan ta'e hundi keenya hojii dhabdummaa hir'isuudhaaf yoo kan gurmoofnu ta'e qofaadha kan irrachuu danda'u. Inni kan biraa waa'ee dhaabbileen idil addunyaa liqaanis ta'ee deeggarsaan biyyattii kanaaf maallaqa kennaati jiru. Kun dinagdee biyyattii si oomsuu keessatti maal gargaara yookiin maal gumaachuu danda'a? Dhaabbileen idil addunyaa garaagaraa biyyoota garaagaraaf biyya keenya dabalatee liqii ni kenna. Liqii yoo biyya kanaaf kennan biyyi kun qarshii biyya alaa argatte jechuudha yookaan immoo foreen karensii isa jennu sun. Rakkoon dinagdee biyya keenyaa tokko immoo foreen karensii argachuu dhabuu isheeti. Dhaabbileen kun yoo foreen karensii akka liqiitti kan nuuf kennan ta'e meeshaalee biyya alaati irraa binnu kanneen akka maashinerii, meeshaalee fayyaa, wantoota teekinooloojii kanaan wal qabate, xaa'oo, qorichoota gargaraa, meeshaalee shaqaxa gargaraa akka binnee biyya keessa galfannu godha jechuudha. Seektara kamiifiyyuu foreen karensii akka argannuuf yookaan immoo maallaqa doolaara akka argannuuf nu gargaara. Kun immoo gaaf dhufe seektaroota garaagaraa irratti fakkeenyaaf karaa hojjechuudhaaf maashinarii guguddaadha kan nu barbaachisu. Maashinarii wasan binneet ittiin hojjenna karaa hojjechuudhaaf nu fayyada. Yuunivarsiitii gargaraa ijaaruudhaaf, hospitaalota gargaraa ijaaruudhaaf, humna ibsaa ijaaruudhaaf waan kanaaf faayidaa qabaa jechuudha. Garuu achirratti liqiin addunyaa kun yoo fudhatamu of eeggannoodha taasisuudha qabu. Dhala qaba innillee dhala qaba. So liqiin dhufe kun seeraan qabamee seeraan ittiin hojjetamee deebi'uu danda'uudha qaba. Yoo kan qisaasa'u ta'e dhaloonni dhufummoo idaa itti ta'a jechuudha. Sanumaa wajjin wal qabatee amma akkuma bu'aa buusuu dhiibbaa biraas qaba. Garuu liqaan kana dura biyyattii irra ture baay'ee yaaddeessaadha jedhama. Rakkoo kana keessaa akka ba'uuf akka gargaaruuf maal hojjetamuu qaba? Biyyi keenya Itoophiyaan liqii gargaraa ofirraa qabdi. Akka riipoortii ofirraa qabu irratti gara $500,000 kan ofirraa qabdu. Liqaaleen kun immoo dhaabbilee gargaraa irraa argame. Fakkeenyaaf baankii addunyaatirraa yookaan immoo World Bank irraa kan argame jira. IMF irraa kan argamu, International Monetary Fund dhaabbata jedhamu irraa kan argamu, baankota Chaayinaa jiran irraa kan argamu jira. Akkasumas baankota Yuroop irraa kan argamu jira. Yoo liqaan kennamu yookaan dhaabbilee faayinaansiitu sii kenna yookaan immoo biyyootatu siif liqeessa jechuudha baankii isaaniiti irraa. So liqaan biyya keenya irra jiru guddaa akka ta'ee fi keessa'uu baroota darban keessa biyyi teenya liqii kaffaluu hin dandeechu jedhamee haga sodaatamutti gahamaa ture. Over the last 2 years yookaan immoo goota lamaan darban kana keessatti wantoonni hojjetamaniin akkuma jalqaba irratti jedhe
jijjiirama dinagdee dhufeen haga tokko irratti jira percenti soddoma haga 25-24 itti gadi bu'ee jedhama riporti garaagaraati akkumaati kaasteeyyuu. So ammas maalidha kan nu barbaachisu liqaa kan hir'isuudhaaf oo naan jette tokkoffaa biyyi kun alergii baay'isuu danda'u qabdi yookaan immoo ekspoortii dabaluu danda'u qabdi. Bara kana keessatti alergiin biyya keenya akka biyyoota biraan turre keessaa alergiin hagi doolaara buna erguudhaan arganne fooyya'aa ture. Ammaayyuu buna erguudhaan yookaan immoo abaaboowwan gargaraa biyya alaatti erguudhaan wantoota birootis haa ta'u wantoota kana daballee foreen karensii argachuu danda'u qabna. Saniin ofirraa kaffallaa jechuudha alergii dabaluudhaan. Kan biraa immoo wantoota biyya alaatii galchee nu kana yookaan immoo biyya alaatii wantoota nu bira dhufan impoort wantoota ta'an kana wantoota biyya keessattiin bakka buusu. Kana gaafa goonu doolaara qusachaa deemna jechuudha. Doolaara yoo qusanne kana dura liqee dura ture ofirraa kaffaluu dandeenya. Sadaffaan immoo dhiibbaa kana hir'isuudhaaf waliigaltee dippiloomaasii dhaabbilee idil addunyaa kanaa fi biyyoota wajjin hin ta'u murteessaadha. Argitee yoo ta'e biyyoota tokko tokko irratti idaa siif dhiisu yookaan immoo siif dheeressu. Wantoonni akkasii kun maaliin hojjetamaa? Dippiloomaasii biyyi tokko biyyoota isa wajjin yookaan immoo dhaabbilee isa wajjin hin qabdu dippiloomaasii nagaa yookaan immoo saawundi dippiloomaasii ijaarrachuudhaan mootummaan dippiloomaasii irratti cimsee hojjechuu danda'u qaba. Kan biraa investimentii biyya keessaa daraan cimsuu danda'u qabna. Daldalli biyya keessaa dabaluu danda'uudha qaba. Yaa'u biyyi tokko kan guddattu walumaa galatti yoo oomishni jiraatedha. Oomishni yoo jiraate kan biyya alaatis erginu beekte. Oomishni yoo jiraatedha biyya alaatirraa waan galu kan hir'isu. So oomisha biyya keessaa kana sirriidhaan hoo daballe dhiibbaa liqii kana dura nurra ture. Hir'isuu qofa osoo hin taane ofirraa deebisuu dandeenya jechuudha. Waa'ee oomisha biyya keessaa ilaalchisee inni tokkoffaan sharafa biyya alaa biyyattiidhaaf hambisuu danda'a. Kan biyya keessatti oomishamuu danda'u. Inni kan biraa immoo hojii yookiin kalaqa hojiis ta'ee sochii biyya keessaa hojii biyya keessaa jajjabeessa. Garuu oomisha biyya keenya keessatti hojjetamu irratti rakkooleen jiran maalidha? Akkamitti furmaata argachuu danda'a? Amma fakkeenyaaf uffata yoo ilaallee salphaadhumaan kan biyya keessatti oomishamerra kan biyya alaa dhufu filannaa. Kun akkamitti furmaata argachuu danda'a? Akka hayyuu dinagdeetti kanarratti maal jettu? Waan rakkoo biyya keenyatti wal qabatee rakkoon biyya keenyaa roga gargaraa qabdi beekte. Tokkoffaa akkuma biyyaatti overall dinagdeen biyya keenyaa kun hin ammayyoofne yookaan immoo maakiroon baalaansii qaba jalqabuma irraa qabee rakkoo qaba jechuudha dinagdeen keenya. Haga biyya alaatti argu caalaa biyya alaarraa fudhataa dhufe. Liqii biyya alaarraa fudhataa dhufe. Dinagdeen biyya kanaa kan ijaarramerra liqii irratti ture jechuudha. So maakiroo pirobileemii qaba yookaan immoo maakiroon baalaansii pirobileemii qaba. Overall dinagdeen biyya keenyaa rakkoo qaba. Kan biraa immoo seektaraan rakkoo seektaraati jira beekte. Seektara qonnaa rakkoo mataasaa danda'e qaba. Rakkoo teeknikaa, rakkoo bulchiinsaa, rakkoo ga'umsaa, rakkoo aadaa. Beekta waan hawaasni keenya baratirraa gara ammayyaa ce'u kanarratti illee rakkoo qaba. So rakkoolee kana lamaan furuudhaaf tokkoffaa akka waliigalaatti seektaraal imbaalaansii yookaan immoo maakiroon baalaansii kana sirreessuudhaaf mootummaan seerota dinagdee hojjisiisoo ta'an yookaan immoo biizinasii hojjechuudhaaf nama tokko biizinasii jalqabuudhaaf haa ta'u yookaan immoo waan ta'e hojjechuudhaaf seeronni kana dura turan danqaadha beekte. Immijatu ture yeroo dheeraa kan sitti fudhatu piroosesii garaagaraa kan sitti fudhatu ture seerota kana jijjiiruudhaan akkuma kun reefu dhufaa jiru kana jechuudha. Gara gadiitti gaaf buune immoo seektara rakkoo jiru qoratanii baasudha. Seektara qonnaa keessa jiru nama qonna beekutu sirriitti beeka. Nuyi warra dinagdee overall beekna malee seektara qonnaa seektara fayyaa keessa warra jiru tokko tokko rakkoo isaanii beekna. So seektara irra kan jiru fayyaa irra kan jiru barumsa irra kan jiru oomisha irra kan jiru. Seektara tajaajilaa irra kan jiru rakkoo san baasu rakkoo sun erga ba'ee immoo furmaatatti kennuudha. Egaa rakkoo sanii furmaata kennamee sharafnis haa ta'u wantoota kalaqaa walqabate kana furuun hin danda'ama.
fakkeenya qonna keenya kan ammayyeessin hoo ta'e fakkeenya salphaa tokko sii kenna. Kanaan dura biyyi teenya qamadii biyya alaatii gashiitu turte. Mootummaan naannoo Oromiyaa obbo Shimallis akka jedhanitti kana booda qamadii biyya alaatiin galchinu. Kuni maalidha? Seektara qonnaatirra rakkoo jiru furaa jiru jechuudha. So doolaara qonnaaf ba'u kana asumatti qabanne jechuudha. Barbaachisaa taanaan liqii nurra jiru san ittiin deebisuu dandeenya. So qonnarratti waan alaa ergamu keessaa wantoota sasalphaa ta'an kana wantoota consumptioniidhaaf yookaan itti fayyadamu barbaachisan kana uffatas haa ta'u wantoota nyaataa haa ta'u iizilii biyya kanatti oomishuun hin danda'amu. Kanaafuu seektara manufaakcharingii irra kan jiru uffata oomishuudhaan wal qabate, sibiila oomishuudhaan wal qabate, albuuda baasuudhaan wal qabate akka hojjetamaa jiru kan rakkoosaa maalidha gadi bu'anii? Kana dura piraakitisiin ture akka odeeffadhee beekutti yookaan Finfinnee taa'ee yookaan immoo nama biiroosaa taa'etti rakkoo seektara albuudarra jiru gabaasa yookaan immoo rakkoo qonnarra jiru gabaasa odoo qotee bulaa biraan ga'een yookaan immoo odoo gaddeemee mana barumsaa keessa seenee rakkoo achi jiru yookaan immoo waajjira fayyaa seenee rakkoo achi jiru odoo hin qoratin gabaasaaf qofa dhiyeessa. Kun amma hafuu danda'uu qaba. So rakkoo sun qoratamee namni gadi bu'ee itti seenee hojjechuu danda'uu qaba. Gaaf kanaaf kalaqni sin dhufa. Namni gaaf rakkoo bare maal bara? Soluushinii yookaan immoo furmaata akkamittan baasaadha. Furmaata santu kalaqa uuma. So namni dur rakkoo isaa adda baasuu qaba. Sektoraal piroobilemii kana adda baasee itti deemuu danda'uu qabna jechuudha. Akka hawaasattis, akka mootummaattis yookaan immoo akkoota qaamota wanna kana keessaa gahee qabanitti rakkoo adda baasnee gara furmaataatti deemuu danda'uudha qabna jechuudha. Mootummaan riifoormii kana keessatti gama dinagdeetiin akka milkaa'uuf maaltu hojjetamuu qaba? Egaa dinagdeen biyya keenya riifoormii keessa akka jiru ni beekama. Kana keessattis hojiin garaagaraa hojjetamaatu jira. Maal irratti xiyyeeffatamuu qaba jettu? Riifoormiin dinagdee biyya kanaa maal irratti xiyyeeffatamuudha qaba kan jedhuu fi akka riipoortii garaagaraa fi qorannoo garaagaraa irraa arginutti rakkoon biyya kanaa maltifaasii yookaan immoo rakkoo baay'ee wal xaxaa. Rakkoo bal'aa ta'edha beekte. Furmaata tokko kan lama kennitee waan furamuu miti. Tokkoffaa akkuma amma jedhame qonna gara industiriitti itti cehu yookaan immoo qonna haala manufaakcharingii yookaan immoo oomishatti cehu mootummaan jabeessee qabuudha qaba. Kana waayifan sii kaase. Yeroo dheeraa fudhateera erga akkas jedhame. Yeroo dheeraa waan fudhateefi waan itti haasa'amaa ture. Garuu rakkoo isaa fure. Ammaayyuu akka riipoortii garaagaraa irraa dhaga'utti lammiileen biyya keenyaa gara miliyoona 25 ol waan nyaatan waan dhabanii rakkataa jiru. So qonni kun haga hin ceenetti haga dhugumaan irratti hin hojjetamnetti jijjiiramuu danda'u jechuudha. Lammaffaa immoo dinagdee yookaan immoo guddina dinagdee hunda of keessatti hammatu qabaachuu danda'uu qabna. Guddina dinagdee baroota darban yoo ilaalte namoonni muraasni qofti kan itti duroomaa turan yookaan immoo garee muraasni qofti kan itti duroomanii fi durummaan isaanii sun guddina dinagdee biyya kanaa baataa akka dhufeedha kan arginu. So amma maal ta'uu qaba? Hawaasni hundumtuu haala itti fayyadamuu danda'urra uumamuu danda'uu qaba. Kan biraa immoo sektoroota guddina dinagdee keessatti involve ta'an gurmaan isaan hojjechuu danda'uu qabu. Kanaaf hoosiin jedhu ministeera maallaqaa yookaan immoo ministeera dinagdeetiin wal qabatee biiroolee misoomaa kan naannolee wal qabatee qaamolee faayinaansii yookaan immoo dhaabbata maallaqaa biyyi tun qabdu baankilee wal qabatee dhaabbilee liqii kennan wal qabatee qaamoleen kun gurmaa'insaan hojjechuu danda'u qabu. Yoo hojjetan immoo maalirratti ka? Waan oomisha dabaluurratti. Amma liqii isa kennitu waan biyya kana keessatti. Waan bashannanaatiif osoo hin ta'in waan oomishaaf ta'u waan piroodakshiniif ta'u akka qonnaa kana akka manufaakcharingii kana irratti ammaayyuu xiyyeeffannoo guddaa danda'uu qabna. Akka biyyaatti immoo tuuriizimii seektarri ganaa hin tuqamne garuu potenshaala guddaa kan qabutu jira. Tuuriizimii seektarii biyya kanaatis bal'isuun hin danda'ama. Manufaakcharingii nuu amma hin tuqamne. Manufaakcharingii kanarratti investoroota biyya alaatis haa ta'u biyya keessaa cimanii akka irratti hojjetan waan isaan barbaachisu qaamni mootummaas haa ta'u qaamni kam guutaa fi hojjechuu danda'uudha qabna yookaan immoo foreign direct investment biyya alaatii dhufee akka hojjetamu
dandau u kaba kamera biye sana fuldura ka fudate ri mudarga gesa so qama mutuma sa dai qamuli stakeholders sedam kan kiset gei fudatan hundum to yu darga gesa tiye fando kenani hala kamin dinagri kiset galchani bur biyetan dinagde biyetan baati di umudendi wanjer urat tiye fando dan ratu jichu dandau da kaf wali galatti reforming dinagri kana dura jal qabame anko narat jal qabame sektorota dinagri rat jal qabame kani fayarat omisharat jal qabame kuni lafa bu dandau qaba waraqat raqofata unda enqabu kana afimo motumman qorano de su qofa sontan wani qorano de su kan wa format de de sa kallafa angauf dandeti lafa gechisu kan mo karora sa policy sa lafa gechisu san horachu dandau qaba motumman secha yero yero onto achu dandau qaba to anon kada dura ture kan gabaza in daginy gabaza gabaza so ba ichara suna matau dandau qaba uguman namiji jirame hota guddin biye kana dufe hota anarratte sirratte mulachu dandau qaba bekte hawasa ratte mulachu dandau qaba qonni guddate hoydame qote bulan kenya nanu kana easily nargena isan guddate niru wede motumman iladu dandau qaba reporti ko fatamanu dandau qabu hawasa ke segedibu ani qonna lalun kun albudota lalun manufacturing lalun kun haga to ko motumman hawasan hawasat of base rakosa ale kawatu tasisa kana le akatefufu jechu Tole abo merid adamu ahayu dinagde studio kenya targamtani infana turti wanta sitani feddu singala tefena ezenile gelatoma kabajamto ta dawetto ta prime media hala yero prime kan harra kana fekata infana wan turtani feddu singala tefena turbe imabrati waltidebina angasitu negati